guyyaa qiyaamaa namni gaaddisa arshii jala dhaabbatu keessa nama intalti bareedduun takka yaamte akka dilii itti dalaguuf ani rabbiin sodaadha je'een. Seenaan arraatunis seenaa dhugaati. Jaalalti kan irra dhaabbachuu qabdu sodaa rabbiiti jette. Osoo gama mata duree teenyaa hin seenin YouTube gubbarratti chaanaala keenya naa iftiyuuf sabiskiraayib godha. Akkasuma feesbuuka gubbarratti peejii teenya laayik nuuf godha. Teelegiraam irrattis chaanaala keenya jooyin godha akka viidiyoon hundi isin geessuuf. Guyyaa tokko gurbaan dardaraa tokko kaaffee seeneetiin intala bareedduu takka arge jee. Intalti tun irra bareedduu dhalaa ijji tiyya agarteeti jee. Gama isii laaluun eegale ija jaalalaatiin ilaale isiinis nasseexe jee. Kaaffeerraa hogga isiin baatu jalan deeme jee isiinis akkan jala deemu jiru beeytee na yaamte. Osuman ani hin gaafatin bilbila isii naaf kannite. Guyyaan sun anaaf irra bareedaa guyyaa ture jee. Intalan laalee na bareeddeen silkii isii harkadhe. Guyyaa hunda dubbisuun eegale. Guyyaa takka lama sadii afur irra dubbisuun eegale jee. Ammoo jidduma tanan akka miciyoon umriin narra guddoo taate dhagahe jee. Garuu bareedinni isii kananatti hin mul'isne. Amma sa'a dheertuun isii dubbisuu eegale. Ammas intalti tun akka tujjaara taateen beeke. Ammas sadaffaa irratti intalti tun jaarsaan akka adda baateen dhagahe jee. Yeroo hunda waanuma irra laaffatu dhagayaa deema. Daran jaalalti isaa hammaatte. Osuma haala kanarra jiru guyyaa tokko miciyoon tun mucaa kanaan akka hojii tiyya na gargaartuun barbaada jetteen. Mucaanis gammadee rakkoon qabu ani nama miskiina ifiifuu dalagaan qabu dalagaan barbaada je'een. Intala bareedduu maallaqas qabdu hojii keessan na gargaari jettee yaamteen mucaan kun fatanaa guddoo seena. Biyya akkanaa dheexee meeshaa naaf iddee dhufta. Hoggaa achi dheexee nama achis si eeguu jira jetteen. Hedduun gammadee jee hin turre hoggaan deemee biyya san gahe waan inni jiru isaa keessatti hawwu fuula isaa dura deemaa jira. Jaalalti waan hin daleenye qabdu. Hoggaan hoteela bakka baay'ilamaa san seenu hulaanatti dhadhawe namni tokko. Hoggaan hulaa banu miciyyoo asinne ergite sana. Ni shawwadde. Isiin ofumaaf achitti baallamte. Naggadnis meeshaan inni fidus hin jirtu. Kijiba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala akkana jedha. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu laa tattabi'uu khutuwaati ash-shaytaan. Wa man yattabi' khutuwaati ash-shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkar. Wanni isiin yaamteef, wanni isiin achi baallamteef haraamiif. Badiin dalage jee yeroo duraatiif, yeroo lammadaatiif, akkasuma yeroo sadaffaatiifis. Eegan waan kana hojjadhee booda qalbiin tiyya hundi miciyyoo tana taate. Baatiin dabarte osuman haala kanarra jiru. Duuba gaaf tokko obboleessa kiyyaa wajjin makiinaa keessa turre jee. Makiinaan tasa nuun gara galte. Ani humaa takkaillee hin taane. Rabbiin na baase. Ammoo obboleessi kiyya hedduu miidhame. Ani hoggaa kana obboleessa kiyya fuudheetiin gara mana yaalaa deemeen jee. Ani hoggaan achi gahu amma yaanni kiyya hundi obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya kan hin jaaladhu fuula kiyya duratti yoo fedhe amma du'uu danda'a. Doktarri eega kutaa emerjensii irraa bahee akkana naan jee. Dhiiga barbaanna amma dhiigni ture hin ta'u. Dhiiga oowwaa barbaanna jee ka isaaf kannama. Ati eenyu naan jee. Obboleessa isaati. Maali dhiinni kee? Akkana akkana jennaan hoottu ni taha dafii amma obboleessa keetiif dhiiga kanne osoo hin duune je'een. Dhiiga kiyya qoratan jee osoo hin kanneen hoggaa qoratan dhiinni kiyya hin taaneef jee. Doktarri dhufee dhiigni kee kannu hin ta'u dhiiga biraa barbaanna amma yookaan obboleessi kee ni du'a. Maaliif kiyya hin taane jennaan boodansi dubbisaa deem je'een. Hedduun ajaa'iba jee. Dhiiga biraa harkatanii obboleessa kiyya baraaran.
akkasitti obboleessa kiyya du'aarraa hafe san booda gama doktaraa dhufeetiin maaliif dhiigni kiyya ta'uu dide kannuudhaaf je'ee gaafadhe jedhe. Doktarris ati dhukkuba qabdaa je'een mucaa rifatee akkamitti je'ee gaafate. Doktarris dhiigni kee dhukkuba eedsiitiin faalamee jira je'een. Allaahu akbar! Hogguma kanan qaxab je'ee miciyyoo dawwale. Hedduu aaree isiifis sodaadhe. San booda gaafate akkan ani dhukkubsataa ta'e ni beektaa je'een. Dhukkuba maalii jetteen? Dhukkuba HIV/AIDS je'een. Miciyyoonis itti qofalta. Maaliif qofalta je'een? Ati namootan keessaa tokko jetteen. Maal jechuu barbaadde jennaan? Ani gurbaa tokkootu amma dura HIV/AIDS natti dabarse. Anis lubbuu tiyyarratti waa dagale. Akkan dardara wal baruun hunda dhukkuba kana itti dabarsu jetteen. Si qofaa miti nama hedduutti dabarse. Ni yaaddawan jetteen. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jaa. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين أتيار مهندا يوم الكاو برباد الدنيا در آخرات درس سينانتم برنوتا قد داكسيني فخنمتي أبدينك سيناتنا لقيساني إفبرتنا بسنا وبليا خيساني فس شير برون دقتنا Channel keenyas Naif Tube YouTube gubbarratti subscribe godha. Jazakumullahu khairan.